Shaggar. Nyamma yaa'u cumaan baafanna kaa meeshaa keenya achuma waraanne hojjechuudhaaf jechaadha. Bichaaf jechaadha. Tokko bareedinaaf Bajet dhiirri harma qabu. Qabu. Harma qaba? Jiru. Harmi saampilii mashee jira malee harmi hin qabu dhiirri. Galatoma kaadhu. Eenyu jedhama? Caalchisaa fi Qaaduu Dheeressaa. Firoomsaa fi Ixaanjaama. Maamman Nuurii. Maamman. Mooyibon beekuma. Artiist Nagaa Boomaan jedhama. Ani Safariin jedhama. Hoomaata Shoomaa. Abineezar Yoonaas. Hanan Muhammadin jedhama. Margaan jedhama. Barsiisaa Tamasgeenaa Ilee Tolasaan jedhama. Finsi gaafadhaa gaaffii kana yoo deebistee badhaafama kaardii abbaa qarshii 100 taataa jechuudha. Mee gootichi keenya lammii barateetu mirga isaa gaafata kan jedhe eenyudha? Jeneraal Taaddasaa Birruu. Guddisaa Taaddasaa Birruu. Jeneraal Birgaadir Jeneraal Taaddasaa Birruu. Taaddasaa Birruu. Lammaa Magarsaa. Ani hin beeku. Lammii barateetu mirga gas gochuun hin danda'amni. Gas gochuun hin danda'amni. Eeyyudha isa yoom gas godhe sabnaan karaa antinaa kan. Lammii barateetu mirga isaa gaafata. Taaddasaa Birruu. Jeneraal Taaddasaa Birruu. Jeneraal Taaddasaa Birruu. Nyaata aadaa Oromoo keessaa afur natti himi. Caccabsaa, Cumboo, Ancootee, Cukkoo. Cumboo. Tokko. Cuukkoo. Lama. Caccabsaa. Sadii. Fi gosa dhugaatii keessaa immoo daadhii. Nyaatan siin jedhe. Gosa nyaataa keessaa Cumboo, Caccabsaa, kan biraa daabboo fakkeenyaaf daabboo xixiqqoon jira miti kan dhadhaadhaan dhuubame. Maal jedha malee maqaan isaa? Daabboo dhadhaadhaan bukaa'ee yookaan dhadhaan hojjetame. Cumboo, Caccabsaa, Cororsaa. Nafde. Cumboo, marqaa fi caccabsaa. Cukkoo, Caccabsaa. Aannan illee akkasuma miti ree. Aannan. Gosa nyaataa aadaa Oromoo. Nyaata aadaa Oromoo. Marqaa. Mulluu. Mulluu. Marqaa. Marqaa. Aannan. Aannanii kan aadaa Oromoo duwwaadhaan. Aannan ishee kan biraa. Nyaata aadaa. Maal fa'aa beektu? Ara baadiyyaa hin beeku. Beektu? Ukkaamsaa yookiin immoo caccabsaa, cororsaa. Cumboo. Cumboo.
Ancootee, Ancootee, Cuukkoo, Cuukkoo, Caccabsaa, Caccabsaa deebistee jirta. Cororsaa, Caccabsaa, Cumboo, Cuukkoo, Eeshi. Buna qalaa, Oo. Marqaa. Baay'ee dandeessa. Faayidaan harma dhiiraa. Harma dhiiraa tokko bareedinaaf batee dhiirri harma hin qabu. Qabu. Harma qaba. Hin jiru. Harmi saampilii mashee jira malee harmi hin qabu dhiirri. Harma qabdaati. Faayidaan harma dhiiraa. Faayidaan harma dhiiraa I don't know hin beeku. Hin beeku. Kan irraa faayidaa maal qaba ree? Faayidaan qabu. Qabu. Hin qabu. Tole. Mallattummaaf jecha malee. Tole. Faayidaan harma dhiiraa faayidaan qabu. Kun fayyadu. Cheestii minaamne. Chastiif ta'a. Guddisuudhaaf. harmi dhiiraa tokko boca qaama isaatii jechuun akkuma dhiirrii fi shamarran wal fakkaatu waan ta'eef boca qaama isaa in eegasitti. Lammaffaa immoo namni kamiyyuu wal fakkaata waan ta'eef Waaqayyo dur jalqaba isaa dhiiras shamarranis walirraa waan uumeef kan gargar isaan baasu saala isaaniiti. Kanaaf kan ishee hoosisuuf yoo oole kan isaa immoo akkuma bareedinaatti ta'a jira. Bareedina jechuun achi keessa taa'ee bareedaadha namni hin argaare. Kan faayidaan isaa kanadha. Jechuun faayidaa isaati. Faayidaa isaa kan dhiiraa yaa'u bocuma sheeppiidhuma isaa gaafa onnee dhositti eeguuf malee faayidaa addatti kennuuf. Faayidaan qabu jechuudha. Faayidaa hin dhabu kaa faayidaa miidhaginni isaa iddoo kanatti gaafa inni yoo ispoortii hojjetu yoo waan tokko ta'e iddoo kana akkas ba'ee mul'atuuf iyyuu faayidaadha. Lammaffaa immoo meebii yoo keessatti akka qaamota keessaa faana hidhata qabaatee sirna argansuuf illee waan oolu natti fakkaatu isaafillee. Garuu bineensonnis beeladoonni hundumtuu ni qabu kormaanis dhalaanis ani akka uumama faana walitti dheen ilaala faayidaa isaa addatti. Beeladoonni qaban jiru. Beeladoonni kormaanis ni qabu hundi ni qabu beeladoonni fakkeenyaaf sangaani ni qaba iddooma wanni isaa biraa jechaadha. Sangaan harma qaba. Qaba guddaan qabu akkuma kan dhiirotaa kana qaba. Adda biraa beeladni kan biraa kan qabu inni. Hoolaan ni qabdi. Hoolaan kormaan ni qaba. Harma. Eeyyee. Harma gurguddaan qaban garuu akkuma kan dhiirotaa kana jechaadha. Maaliif isaan fayyadanii garuu? Egaa miidhaginumaa fi lammaffaa immoo Waaqayyoo uumama gaafa laatuu fi akka irraa hin hirribne faana uumamee fudhata. Bareedinaaf isaan gargaara. Waan kan biraatiin. Malee waan biraaf isaan hin gargaaru. Bareedinaa fi akkuma immoo bocaaf isaan gargaara. Boca isaanii bareechaa jiru. Malee faayidaa biraan qabu. Faayidaa biraa waan qabu natti fakkaatu beeku. Ayyeesh. Jirbi kiiloo tokko moo dhagaa kiiloo tokko irra caalaa ulfaata? Dhagaa tolfaata. Dhagaa irra ulfaata. Dhagaa kiiloo tokko. Dhagaa kiiloo tokko. Waluma qixadha. Dhagaaf jirbi? Maaliif kiiloon tokko namiti hangi isaanii wal caaluu danda'a malee kiiloon isaanii wal qixadha jechuudha. Wal qixxeedha. Danda'amu. Jirbiin yoo bishaanitti namni ulfaata. Dhagaa kiiloo tokkotu ulfaata. Kamtu irra ulfaata ree? Jirbi kiiloo tokko moo dhagaa kiiloo tokkotu irra ulfaata? Akkasumatti dhagaa kiiloo tokko. Dhagaa. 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 Hindeesne. Magaalli guddaan mootummaa naannoo Amaaraa eessadha? Baardaar. Magaalli guddaan mootummaa naannoo Amaaraa Baardaar. Baardaar. Ayyee. Magaalli guddaan naannoo Finfinnee eessatti argama? Magaalli guddaan naannoo Finfinnee jedhamu hin jiru. Magaalli guddoo Oromiyaa. Magaalli guddoon Oromiyaa Finfinneedha. Kan Itoophiyaas Finfinneedha. Finfinnee magaalaan qabdu? Finfinnee ofuma isheetu magaala dhagaa. Magaalli magaala. Thank you. Gondor. Gondor. Magaalee
Magaalli guddaa Finfinnee maal jedhama? Addis Ababa. Addis Ababa. Bahar Dar. Bahar Dar. Magaalli guddaa Finfinnee eessatti maal jedhama? Finfinnee magaalaa guddaadha ofiisaati. Ofuma isaati magaalaa guddaadha. Gondor moo Bahar Daaridha? Isa kamidha? Bahar Daar. Bahar Daar sirrii argitanya. Yaa kanuma deebisa gaarii qixxeenyaa isaa Gondorii Bahar Daar keessaadha. Bahar Daar jireen deebisa. Gondar. Ayyee Gondorii. Magaalli guddaan Finfinnee eenyu jedhama? Magaalli guddaan Finfinnee Finfinneedha. Finfinnee maal? Magaalaa guddaa Finfinnee. Magaalaa guddaa Oromiyaa moo magaalaa guddaa Finfinnee? Magaalaa guddaa Finfinnee. Shaggar. Garaagarummaan walii fi waliin maalidha garaagarummaan isaanii? Waliif jechuun waliif jiraachuu wal gargaaruu waliin jechuun immoo walitti dhufuu iddoo tokkotti walitti qabamuudha. Waliif jechuun namni tokko waliif jiraate waliin jechuun waliin jiraate iddoo tokkotti walitti dhufee inni tokko wal gargaaruu fi inni tokko wal faana jiraachuuf. Waliif jechuun ani fakkeenyaaf siif yoon jedhe siif hin jiraadha siifin akkas godhe siifin akkas ta'e. Anifati waliin jechuun immoo anifati wajjin jiraanne faayidaa caalaa wajjin jiraanne jechuudha. Kanaaf garaagarummaa. Okay. Waliin jechuun tokkummaatiin jechaadha. Inni isheen qabdu kun tokkummaatiin jechuudha. Waliif jechuun immoo deeggarsa ta'uu danda'a. Wanta tokkummaatiin gootu tokko waa tokkoof tokkummaatiin wanti gootu tokko waliif jedhama jechaadha. Waliif wanti tokkummaatiin wanta tokkoof gootu waliif jedhama. Tokkummaanti sun immoo waliin jedhama. Ayyee. Galatooma kaardii dhibbaa badhaafamtu ta'eera. Hayyee badhaafamaa taateetta guddaa galatoome. Nagaa. Egaan daawwattoota keenya qopheeffannetti akka irraa barattan akkatti gammaddan guddaa abdii qabna. Torbaan qophii biraa amma walitti deebinutti nagaan nu tura.